Maarree kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu isiniin jecha maarree irra qophii anaa dhufuu keenyaan waloo yookiin walaleessaa aartistii Gammachuu Abdaataa qabadhee isiniin dhiyaadheera. Innis akka taanutti walaloosaa dhimmoota magaalaa Dambidolloo fi biyya sabboontota jaallan qabsoo Oromoo kanneen akka waliigaa dingilfaa qabanii magaalaa sana irratti walaloo qabatee nu dhiyaateera. Mee gamme walaloo wakeetiin dhaggeeffattoota keenya wajjin wal bare. Hayyee nagaa kabajamtootaa fi daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya nagaan keenya kabaja bakka isin jirtan sinaa ga'u isiniin jecha arras egaa akkuma beekamu qophii anaa dhufu warraa keessatti illee bifoota walalootiin dhimma magaalaa Dambidolloo ilaalchisee waan qabannee dhiyaanne qabna. Hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin turtii gaarii isiniin jecha maqaan koo walaleessaa Gammachuu Abdaataan jedhama. Egaan gama qophii keenyaatti yommuu isin dabarsu anuma abbaa walaloo tisheessee kan qindeessu jechootaaf yeedaloo buhaartiif yoo feetan anaan jedha haloo hayyuu horomtichaa deemu mataafilee dhalataa dambiiti aanaa laaloo qilee. Egaa wal barreerra jedheetuma yaada qophii koo jalqabuuf haamileen barbaada ga'ee hojii keessan xumuruun kan cuftan waltajjii keessaniif yeroo kabajanii baga nagaan dhuftan. Walalaa shumburaa gurrinaan beenne na bara abbaa walooti kan walalaa jiru bifti isaa gurraacha akka dhiiga tiru anaaf jiruu kooti isiniif buhaartii adaraana oolchaa ija qalbii irraati dhaangaa waan qophaa'e guduunfata seenaa isinitti roobseen ergaa kooti seenaa. Dambidolloo gaafa jennu warra dhiigaaf onneef tiru wareegamni qabsoon ishee galmee seenaarra kan jiru dhugaa dubbannaan dhugaadha sobaan hin beeku coqqolloo jireenyaafis kan mijattu birriin ishee akka boqqolloo. Biyya utuu keessan darbin namni waa meeqa ilaalu bareedinni magaalattii iskiriinii fuulaa caalu daawwannaadhaaf kan dhufani bakkeewwanis qabdi shaggaa jirtuu ijoollee dambii koo kan hin duunellee wal argaa. Jirtuu akka miree dambii koo warra leeqaa nuti ilmaan abbaa tokkooti durii kaaseen sin beekaa akkam nagaa keessanii warri gamaaf gamana dubbadhaa waan feetanii nuti waliif kafana argamni keenya tokko galma keenya gaafata alagaa garaan beeknu nuti waliin yaafata. Dambii koo yeroo jennu akka mogga'eef qaba mukti gaaddisa biyyaa Dambidolloo yoo waamu lafee eebbisaa addunyaa boolla keessaatii iyya dachee seena qabeetti kan gootonni baay'een sirratti wareegamte. Ilmaan kee har'as jiru hiddi kafana keetii kan sirraa handhuuramte eenyu jedhee waamuree ilmaan kee warra hangafaa kabaja narraa qabda jaalala kee nattafaa gaafan si dhiisee deemuuf achi as ba'e suuqaa imimmaan kee jaguutee boo'ichaaf si quqquuqaa. Hirqinfuu jaalala keen maqaa meeqana waamtee aadaaf safuu koo eegi jettee galaanaaf dhaamte cabcaffuu jaalala keen harkaanis laaqaa dhoqqee imimmaan koo facaasaan gaafa si biraa sokke. Anis duudhaa keen ganne aadaa kee kan wallaggaa ilmaan keenan wal bare kan hin duune wal argaa imala kee gaafichaa miiltoo kee wajjin kaane ilmaan kee sayyoolee qaan arrallee fira taane. Yommuttiin akkas jedhu egaa teessee lakkaa'in akkoodhaaf akaakilee warri dambii jirtanis gabaa arbiif machaaraa warroonni laaloo qilee gaa'oo qeebbeedhaaf canqaa daallee sadii aroo sabbuu nagaa koo sin gaafadhu malee sin biran darbu affilloodhaaf warri moggii gidaames kan jirtan qaaqee hin daganne sin waamuudhaaf irra sin tarre maqaa kee jirtuu hundi keessaniyyuu ilmaan koo warri hangafaa nagaan onnee koorraa maddi ana keessatti maafafaa siidaa ta'ee kan mul'atu akka tulluu waladhaati walitti firoomi keenya hidda firooma dhiigaati. Dambii koo Dambidolloo goota ija barbadaa waa'ee kee dubbachuudhaaf jecha narkaa babbadaa teessumni lafa keetii kan hin qabne sinkilii anis sirraan dhaladhe sanyoo liqaa dingilii gola seenaa kee yaadadhee yommuu yaadu galagalchee awwarqituu irraan dhaladhe olii kaadha kan na dhalchee ilma obboleessa taaddee maqaa koo beektu Gammachuu sanyii karkarroollee miti leencuma leenca kan dhalchu. Dambii kootu dura akkasii yeroo loon bobbaafatanii bagan jiraadhee dhagee maqaas moggaafatanii kichuu koollee ola deemtu biqiltuu koo akka xobbee anis bagan kan kee ta'e dambii koo biyya abbaa torbee ciiseen beeku waa'ee keetiif diinni foolii keellee suufaa gocha kee gaafan ilaalu utuun hin nyaatinan quufaa. Kashalabbeedhaaf yattu kan uummatallee saamsise abbaa torbee fuffunaanee dambii koo maqaa waamsise. Dambidolloo sanyii gootaa iddituu koo akka soomsaa abbaa torbee qabaachuun kee yuuneeskootti iyyuu si boonsaa. Xiinxala sammuu qabaadhu ofirraa buti fageessi gaafa rooroon sitti cimtu hospitaala abbaa torbeetti rifeerii illee naa barreessi. Si qaqqaba meesejiinsaa guyyaadhaaf saatii dhaabbata utuu ati juufun fultuu mataa dhufee si yaabbata maali yaa waaqa uumaa koo maaf na galchite cubbuutti abbaan torbeeyyuu sitti maqorataa dhimma lubbuuti.
jedhee yommuu ittiin goolabu horii horadhu ka qalbii jirra nuti hin duune ilmaan keellee warri dambii faffacaanee jiraannullee akka ilmoolee simbiraa inni nu dheebochaa turre 4 kiiloo galee jira. Egaa maalummaa koo beekaa mala kiyyaa maa wallaala yaada kiyyaanis fagaadhee garuu yaaddoo kootu caala itittuullee gurguradheen dhamallee bitadhee dhugaa teessuma gubbaa taa'ee tan qilleensa irratti illee mugaa haamilee koo kabalaatan abdii kiyyallee kuffisa rakkina koo bakachaa tan dhiphina koo immoo dubbisa kafana koo babbaqaqseen hodhuudhaafis limmoo qaraa ofii koollee dagadhee tan gaaddidduu koo laalee bara hin duune ani siif jira sabboontichi kee gammachuu waaqni sirraa addana baase milkeensatti naa galchuu galatooma. Ulfaadhu gamme walaloo kennu bu'aasteetta dhaggeeffattoota koo bu'aasteetta baay'ee si galateeffadha. Akkasuma qophii koo kabajjee dhaggeeffattoota koo kabajjee akka waadaa isaaniif galee akka waadaa dhaggeeffattoota kootii guutuu fi yeroo kee aarsaa gootee istiidiyoo kootti argamtee walaloo kana naa dhiyeessuu keetiif guddaan si galateeffadha. Hin badiin kan namni kee mirgisu yeroo biraallee akka deebitee na argitu jedha. Galatooma anillee gammachuun koo guddaadha. Gama dhaggeeffattoonni keenyallee iddoo garaagaraa ta'anii weebsaayitii keenyaan hordofaa kan jiran illee bakka jirtanitti galanni koo guddaadhaan isiniin jedha. Maarreegaa torban immoo mata duree kan biraan hamma walitti deebinutti turtii gaarii isiniin jenna. Toorri bilbila keenya duwwaa 933 duwwaa 685 yoo jettan kallattii hundumaatiin nu argachuu dandeessu. Weebsaayitii keenya immoo weebsaayitiin keenya dhaggeeffattoota keenya kan koo YouTube irratti Abbayyaa yoo jettan waloo fi walaleessaa ajaa'ibaa gammee argachuu dandeessu. Akkasuma Facebook isaatiin Gammachuu Abdataa yoo jettan argachuu dandeessu. Sararri bilbila koo yaada keessan naa kennuu barbaadan duwwaa 917 duwwaa 8 duwwaa 820 imeeliin koo abbayyaa0@gmail.com dha. Dhaggeeffattoota keenya guddaan isin galateeffadha. Amma dhumaatti waan nu hordoftanii fi maqaa kootiif maqaa dhaggeeffattoota kootiin immoo gammee isin galateeffadha. Qophii keenya yeroo biraan hanga wal agarrutti turtii gaariin isiniin jedha nagaatti.